Ashamaa harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota TV Hararii oduu galgala kanaa qabannee gama keessan dhiyaanneeti jirra. Koreen dhaabbii mana marii naannoo Hararii raawwii walakkaa waggaa bara 2013 kan biiroo fayyaa naannoo Hararii gamaaggameeti jira. Walakkaa bara baajata kanaan gama fayyaan hojiin fooyyaan hojjetamuunis ibsameeti jira jechuun Hamza Isuuf gabaaseeti jira. Bal'ina isaa akkatti aanutti isiniif dhiyeessa. Gabaasa raawwii jaajaa kan eejensii teeknikaa fi ogummaa naannoo Hararii kan koree dhaabbii mana marii naannichaatiif dhiyaateen hojiilee kanaan dura tularraa muuxannoo fudhachuudhaan bara hojii kanarratti hojii gaarii hojjechuuf qophiin kan taasifame ta'uun kan ibsame yoo ta'u, keessaafuu weerara COVID-19tiin wal qabate sirni baruu fi barsiisuu adda kutamee ture wayita jalqabutti dhaabbileen leenjii fi barnoota qophii akkamii taasisan kan jiru irratti daawwii kan taasisan ta'uu gabaasichaan ibsameeti jira. Gurmaa'insa eejensichaa fooyyessuu kan jiru jalatti raawwii bara 2012 ka'umsa godhachuun ejensicha keessatti daayireektorootii garaagaraa fooyyessuu fi daayireektorootii garaagaraa fooyyessuun kan hojjetame yoo ta'u, kolleejjii leenjii ogummaa aanaa irratti hojjetames gara hojiitti galchuuf maashinoonni garaagaraa kan galan ta'uu fi akkasumas barsiisonni fi hojjettoonni garaagaraattis kan mindeeffaman ta'uun ibsame. Sababa COVID-19tiin barattoonni qormaata biyyoolessaa waan hin fudhanneef barattoota haaraa simatanii barsiisuun kan hin danda'amin ta'uunis ibsameeti jira. Raawwii itti fayyadama faayinaansii ejensichaa ilaalchise ejensichaaf baajanni birrii miliyoona 4.2 hojii garaagaraatiif kan ramadameef ta'uu fi hanga ammaattis birrii miliyoona 2.6 hojiirra oolchuudhaan raawwii dhibbeentaa 66 kan galmeesse ta'us ibsameeti jira. Dirree xayyaaraatti kolleejjii ogummaa haaraa ijaaruuf lafti qophaa'ee diizaayinii fi gatiin isaatis shalagamee kan jiru ta'uun ibsameeti jira. Leenjii fi barnoota ogummaa kennamaa jiru cimsuufis kolleejjota ogummaa mootummaa lama keessatti hojiin cimaan kan hojjetame ta'uu gabaasichaan ibsameeti jira. Leenjiftootaa fi barsiisota dhaabbilee teeknikaa fi ogummaa garaagaraa keessatti dandeettii fi muuxannoo cimaa qaban walitti babaasuudhaan kaariikulamaa fi qajeelfamoonni barnootaa fi leenjii garaagaraa kan qophaa'e ta'uunis karoorichaan ibsame. Gabaasichaan ibsame. Koreen dhaabbii miseensonni koree dhaabbii mana marichaatis gabaasa raawwii dhiyaate irratti yaadaa fi gaafilee garaagaraa kan kaasan yoo ta'u, ejensichi dhaabbilee carraa hojii dargaggoota uuman keessaa ijoo waan ta'eef dhaabbilee qooda fudhattoota biraatii waliin qindoominaan hojjechuu irratti ciminaan hojjechuu akka qabu, intarpiraayizotaaf deeggarsa teeknikaa taasisuu akka qabu, dhaabbilee barnootaa fi leenjii dhuunfaa irrattis COVID-19 ittisuun barnoota laachuu akka danda'anitti hordoffii fi to'annoon cimaa ta'e taasifamuu akka qabuu fi lafti kolleejjii ogummaa itti ijaaruuf dirree xayyaaratti fudhatame qaamota dhuunfaatiin weeraramaa waan jiruuf daddaffiin gara hojiitti galamuu qaba kan jiru isaan muraasa. Yaadootaa fi gaafii kaaniifis deebisni fi ibsi itti kennameeti jira. Koreen dhaabbii mana marii naannoo Hararii raawwii walakkaa bara baajata 2013 kan ejensii teeknikaa fi ogummaa naannoo Hararii gamaagame. Ji'oottan jahan darbanitti COVID-19 ittisaati barnoonni akka itti fufu gochuun danda'ameeti jira jechuun Hamza Isuuf gabaaseeti jira. Bal'ina isaa akkatti aanutti isiniif dhiyeessa. Gabaasa raawwii jaajaa kan eejensii teeknikaa fi ogummaa naannoo Hararii kan koree dhaabbii mana marii naannichaatiif dhiyaateen hojiilee kanaan dura tularraa muuxannoo fudhachuudhaan bara hojii kanarratti hojii gaarii hojjechuuf qophiin kan taasifame ta'uun kan ibsame yoo ta'u, keessaafuu weerara COVID-19tiin wal qabate sirni baruu fi barsiisuu adda kutamee ture wayita jalqabutti dhaabbileen leenjii fi barnoota qophii akkamii taasisan kan jiru irratti daawwii kan taasisan ta'uu gabaasichaan ibsameeti jira. Gurmaa'insa eejensichaa fooyyessuu kan jiru jalatti raawwii bara 2012 ka'umsa godhachuun ejensicha keessatti daayireektorootii garaagaraa fooyyessuu fi daayireektorootii garaagaraa fooyyessuun kan hojjetame yoo ta'u, kolleejjii leenjii ogummaa aanaa irratti hojjetames gara hojiitti galchuuf maashinoonni garaagaraa kan galan ta'uu fi akkasumas barsiisonni fi hojjettoonni garaagaraattis kan mindeeffaman ta'uun ibsame. Sababa COVID-19tiin barattoonni qormaata biyyoolessaa waan hin fudhanneef barattoota haaraa simatanii barsiisuun kan hin danda'amin ta'uunis ibsameeti jira. Raawwii itti fayyadama faayinaansii ejensichaa ilaalchise ejensichaaf baajanni birrii miliyoona 4.2 hojii garaagaraatiif kan ramadameef ta'uu fi hanga ammaattis birrii miliyoona 2.6 hojiirra oolchuudhaan raawwii dhibbeentaa 66 kan galmeesse ta'us ibsameeti jira. Dirree xayyaaraatti kolleejjii ogummaa haaraa ijaaruuf lafti qophaa'ee diizaayinii fi gatiin isaatis shalagamee kan jiru ta'uun ibsameeti jira. Leenjii fi barnoota ogummaa kennamaa jiru cimsuufis kolleejjota ogummaa mootummaa lama keessatti hojiin cimaan kan hojjetame ta'uu gabaasichaan ibsameeti jira. Leenjiftootaa fi barsiisota dhaabbilee teeknikaa fi ogummaa garaagaraa keessatti dandeettii fi muuxannoo cimaa qaban walitti babaasuudhaan kaariikulamaa fi qajeelfamoonni barnootaa fi leenjii garaagaraa
kan qophaa'e ta'uunis karoorichaan ibsame. Gabaasichaan ibsame. Koreen dhaabbii miseensonni koree dhaabbii mana marichaatis gabaasa raawwii dhiyaate irratti yaadaa fi gaafilee garaagaraa kan kaasan yoo ta'u, ejensichi dhaabbilee carraa hojii dargaggoota uuman keessaa ijoo waan ta'eef dhaabbilee qooda fudhattoota biraatii waliin qindoominaan hojjechuu irratti ciminaan hojjechuu akka qabu, intarpiraayizotaaf deeggarsa teeknikaa taasisuu akka qabu, dhaabbilee barnootaa fi leenjii dhuunfaa irrattis COVID-19 ittisuun barnoota laachuu akka danda'anitti hordoffii fi to'annoon cimaa ta'e taasifamuu akka qabuu fi lafti kolleejii ogummaa itti ijaaruuf dirree xiyyaaratti fudhatame qaamota dhuunfaatiin weeraramaa waan jiruuf daddaffiin gara hojiitti galamuu qaba kan jiru isaan muraasa. Yaadootaa fi gaafii ka'aniifis deebisni fi ibsi itti kennameeti jira. Manneen barnootaa sababa weerara vaayirasii koronaan akka hin cufamneef of eeggannoon barbaachisu taasifamaa qaba jedhameeti jira. Mata duree no mask no service jedhuun sosochiin hubannoo uumuu biiroo barnootaa fi biiroo eegumsa fayyaa naannoo Harariitiin gaggeeffamaati jira. Vaayirasiin koronaa rakkoon gama dinagdee hawaasummaa fi siyaasaatiin hawaasa irratti dhaqqabsaa jirus salphaa mitiis jedhameeti jira. Ta'us of eeggannoon ittisa vaayirasichaatiif taasifamaa jiru daran yaaddeessaa ta'uu isaa kan isaan yaaddeesse biiroon barnoota naannoo Harariitii fi biiroon eegumsa fayyaa naannoo Hararii mata duree no mask no service jedhuun sosochii hubannoo uumuu taasisaatii jiru. Sababa of dagannaa hawaasa keessa jiruun manneen barnootaa cufamuu hin qabanis jedhameeti jira. Saganticha irratti kan argaman itti gaafatamaan biiroo barnoota naannoo Hararii obbo Muktaar Saalii manneen barnootaa sababa vaayirasii koronaatiin akka hin cufamneef maatiin barattootaa hojii rooga bal'aa hojjechuu qabanis jedhaniiti jiran. Barattoonni qajeelfamoota dhaabbilee fayyaatiin kaaman hordofuun of eeggannoo vaayirasii koronaaf taasifamuu qabu gochuun barnoota isaanii hordofuu qaban kan jedhan immoo itti gaafatamaa biiroo eegumsa fayyaa naannoo Hararii kan ta'an obbo Ibsaa Ibraahimi. Hawaasni haguugduu afaanii fi funyaanii kaawwachuu addeeffachuu qabas jedhaniiti jiru. Manneen barnoota dhuunfaatii fi mootummaa ittisa weerara vaayirasii koronaatti caalmaa agarsiisan barsiisota hojjettoota biiroo barnootaatii fi qooda fudhattoonni roga hojii hubannoo uumuu ittisa vaayirasii koronaa imala daandii irraatiin gaggeessaniiti jiran. Barattoonni haguugduu afaanii fi funyaanii kaawwachuun adda duree taanis badhaafamanii jiran jechuun Alam Gammachuu gabaasteeti jirti. Ana Abubakaritti hawaasa miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaa taasisuuf hojjetamaa jiraachuun ibsameeti jira. Hojichi hanga yoonaa parsantaa 40 qofa irratti akka argamus eerameeti jira jechuun Turaa Ayyaanaa gabaaseeti jira. Dabalata isaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Fayyaan faaya akkuma jedhamu namni fayyaa qabu waan hundumaa qaba. Kanumarraa ka'uun sosochiin inshuraansii fayyaa hawaasaa akka biyyoolessaatti erga eegalamee oolee bubbulee jira. Kanuma bu'uura godhachuun ejeensi sabquunnamtii uummata naannoo Hararii jiraattota ogeessota fayyaa fi bulchaa aanaa Abooker waliin turtii taasisee jira. Turtii kanaanis hawaasni yaada isaanii yommuu ibsan miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaa ta'uun faayidaa guddaa kan qabuu fi bakka deemuu hundatti kan itti fayyadamuu dandeenyudha jedhan. Namoota harka qalleeyyii miseensa inshuraansii fayyaa ta'uuf waan kaffalan dhabaniifis deeggarsi osoo jiraatee gaariidha jedhu. Kanneen kaffaluu dadhabanis qarshii 520 waan dhabneef malee fedhii qabna jedhu. Carraan kun akka jalan dabarreef hawaasni kaffalachuu danda'u osoo miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaa ta'ee fayyadamaa ta'as jedhaniiru. Buufata fayyaa Abookeritti qindeessaa garee fayyaa maatii fi koordineetara kan ta'an ogeessi fayyaa Wandesen Solomoon hojiin tajaajila fayyaa isa duriirraa fooyya'aa dhufuusaa ibsu. Itti dabaluunis hanqinni dawaa inshuraansii fayyaaf rakkina kan hin uumnee fi sadarkaa yaaddessaarra akka hin jirres obbo Wandesen dubbachuun kanneen hin guutamnes yoo jiraatan kan guutamu ta'as jedhaniiru. Kana malees gara fuulduraattis hawaasa inshuraansii fayyaa irratti fayyadamaa taasisuuf buufanni fayyaa Abooker ni hojjeta jedhaniiru. Qindeessituun inshuraansii fayyaa hawaasaa aanaa Abooker Sister Fitsum Miliyoon hojii kana kan eegalan qajeelfama akka biyyaalessaatti mootummaarraa kennameen akka ta'e ibsu. Hojii tajaajila inshuraansii fayyaa hawaasaa naannawa Abookeritti akka duubatti harkifatu kan taasise baay'inaan jiraattonni soorama kan bahanii fi humna kan hin qabne waan ta'eef kaffaltii irratti rakkoo uumuusaa ibsu. Itti dabaluunis manaa manatti deemuun ogeessota fayyaa waliin hojii hubannoo uumuu hojjenneerra jechuun yeroo ammaa kana akka aanaa Abookeritti miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaa dhibbeentaa 40 irratti argamuu isaas eeraniiru. Miseensonni inshuraansii fayyaa hawaasaa ta'anii kaffaltii isaanii kaffalachaa jiran bara 2009 irraa kaasee hanga ammaatti waraqaa eenyummaa miseensichaa akka hin arganne ibsaniiru. Kunis hawaasa keessatti shakkii uumaa waan jiruuf tajaajila guutuu kennuuf dawaa dabalatee meeshaaleen yaalaaf oolan akka guutamuuf qaamolee olaanoo beeksisuun hojiin hojjetamaa jira jedhan Sister Fitsum Solomoon. Haalli kaffaltii inshuraansii fayyaa
Abbaa warraa tokko hanga maatii 10 qabu waggaatti qarshii 520 kaffaluun yoo namni waggaa 18 olii maatii isaa keessa jiraate immoo qarshii 100 dabala jedhan. Daldaltoonni sadarkaa A keessa jiran immoo qarshii 720 kan kaffalan ta'us ibsan Sister Fitsum. Qarshiin walitti qabamuun yeroo ammaa kana gara baankiitti gale 253 fi 760 yommuu ta'u abbootiin qabeenyaa manneen barumsaa Beeteleem sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa immoo kaffaltii namoota muraasaaf kaffalanii jiru jedhan. Bulchaan aanaa Abookir obbo Sultaan Saanii haala inshuraansii fayyaa aanichaa ilaalchisee turtii ejensii sabquunnamtii uummata naannoo Hararii waliin taasisanii jiru. Turtii kanaanis akka ibsanitti hawaasni akka miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaa ta'ee fayyadamaa ta'uuf hojiileen bal'aan hojjetamaa jiraachuu eeruun koreewwan adda addaa ijaaruudhaan ogeessota fayyaa waliin hojjetamaa jira jedhan. Akkasumas seektarootaa fi namoota dhageettii qaban itti da'uudhaan hojiin duulaa bal'aan hojjetamaa akka jiru ibsu. Qaamota adda addaa koreelee adda addaa ijaaruudhaan koreen kun inshuraansii fayyaa hawaasaa kun jiraattonni aanaa keenyaa akka itti galan bifa ittiin taasisuu jiru keessaa isa tokko. Kana jechuun koreen ijaarame gaggeessaa irraa kaasee akkasumattis eksteeshinii fayyaa ogeessota fayyaa buufata fayyaa aanaa Abookir irraa wajjin warroota hojjetan waliin ta'uudhaan akkasumatti koree jiraattota aanaa liqabambarii fi namoota sheekotii hidhuudhaan maatiin jiraattonni aanaa kanaa akka inshuraansii fayyaa hawaasaa kana miseensa ta'aniif hojiin bal'aan hojjetamaa jira jechuudha. Aanaa Abookir keessatti harka qalleeyyiin waan heddummataniif mootummaan harka qalleeyyiif waan inni lafa kaa'eetu jira kan jedhan obbo Sultaan abbootiin qabeenyaa fi namoonni garaagaraa deeggarsa isaan namoota harka qalleeyyiif taasisaa jiranis galateeffatanii jiru. Kanneen akka yaala ilkee, kalee dhiquufaa tajaajila yeroof hin kennu malee hanga yaala olaanaatti deeggarsa fayyaa ni taasisas jedhanii jiru. Aanaa Abookir keessatti harka qalleeyyii waan baay'atu jecha karoora lamaanii keessaafuu mootummaan harka qalleeyyiidhaaf parsantaa inni kaa'ee jira. San biratti dabaluudhaan abbootii qabeenyaa aanaa keenya keessatti argaman isaan kan dubbisuudhaan namoota hanga danda'aniif namoonni muraasni abbootiin qabeenyaa keessaafuu daldaltoota aanaa keenya keessatti argaman walitti dabaluudhaan namoota hedduudhaaf abbootiin qabeenyaatiif warroota harka qalleeyyii ta'aniif inshuraansii fayyaa hawaasaa maatii akka ta'aniif miseensa kan akka ta'aniif bittaan isaaniif godhamee raawwatamee jira jechuudha. Kanaaf asumaan warroota abbootii qabeenyaa aanaa keenya keessatti argaman daldaltootaas galateeffachuun barbaada. Dhumarrattis dhaamsa dabarsaniin obbo Sultaan hawaasni tajaajila inshuraansii fayyaa hawaasaa ilaalcha siyaasaatiin ilaaluu dhiisee wabii fayyaa isaati waan ta'eef fayyadamaa ta'uun dinagdeen isaa akka hin miidhamne gochuu qabas jechuun ergaa dabarsaniiru. Eegaan kabajamtoota daawwattoota TV Hararii oduun galgala kanaaf sagantaa afaan Oromoo irraa walitti qindeeffannee kanuma odooliin isaan tatannaa tasfaayitiin ture qophiileen TV Hararii kanneen hafan itti fufanii turtii gaarii halkan gaarii.